marii keenya har'aatiin hojiiwwan gurguddoo fi qophii filannoo marsaa ja'affaa kan biyyaalessaaf paartiin badhaadhinaa taasisaa jiru ilaalchisuudhaan sadarkaa ministeeraatti hoogganaa damee sabquunnamtii fi idil addunyaa Dr. Biqilaa Hurrisaa wajjin turtii taasisna. Dr. Jalqaba waamicha OBN isinii taasisee fudhattanii akka nuun waliin mari'annuuf asitti nuuf argamuu keessaniif maqaa hordoftoota OBN guddaan isin galateeffadha. Baga nagaan dhuftan. Galatoomaa isinis. Egaa akkuma nama mata duree irratti kaasee keessumatti iyyuu filannoo biyyaalessaa marsaa ja'affaadhaaf paartiin badhaadhinaa akkamittiin qophaa'aa jira. Sana wajjinis wal qabatee immoo hojiiwwan gurguddoo paartiin kun hojjechaa jiru irratti xiyyeeffannee waliin mari'annaa. Paartiin badhaadhinaa manifeestoo fi mallattoon ittiin dorgomu laawunch yookaan immoo ibsee jira. Mee manifeestoo kana keessatti wantoonni gurguddoon kaa'aman maali? Mallattoo ampuulii maaliif filate paartiin kun? Egaa waliigalaa akkaataa sagantaa boordiin filannoo baaseen guyyaa duula na filadhaattiin jalqabamudha. Sadarkaa biyyaalessaatti paartileen karaa seera qabeessa ta'een galmaa'anii dirree siyaasaa biyya kana keessatti hirmaachaa jiran hundi isaaniiyyuu keessattuu kan galmaa'anii filannoo bara kanaa irratti hirmaachuudhaaf qophii ta'an hundi isaaniiyyuu bifuma sanaan paartiin badhaadhinaa sadarkaa biyyoolessaatti sadarkaa paartii badhaadhinaa giddugaleessaatti duula na filadhaa jalqabee jira. Dulli na filadhaa kun bifa addaatiin bakka pirezidaantiin paartii keenyaa kabajamoo Dr. Abiy Ahmedii fi keessummoonni hooggantoonni olaanoo biyyaa akkasumas immoo jaarsoliin biyyaa abbootiin qabeenyaa namoonni kabajamoon sadarkaa biyyoolessaa argaman fi hooggantoonni sadarkaa adda addaa argaman bakka argamanitti jalqabamee jira. Sagantaan jalqabame kun hanga caamsaa guyyaa 23tti itti fufa jechaadha. Sadarkaa biyyoolessaatti, sadarkaa naannootti, sadarkaa godinaatti, sadarkaa aanaalee, magaalota, ganda bakka hundatti dulli na filadhaa hin jalqabama jechaadha. Dhimmoota gurguddaa lama kan dhiyaate tokko manifeestoo paartiin badhaadhinaa filannoodhaaf bara kanaaf qopheesse inni ifoomee jira. Kabajamoo pirezidaantii paartii keenyaatiin manifestoon kun akka ifa ta'u ta'ee jira. Manifestoon kun dhimmoota gurguddoo of keessaa qaba. Isa boodattan dhufa. Akkasumas immoo mallattoon filannoo bara kanaaf qophaa'e ampooliin haala addaatiin akka ifa ta'uu fi mallattoon nuti filannoodhaaf fudhannee dhiyaan ampoolii ifa qabu akkasumas immoo dukkana of jalaa balleessee ifa taasisuu fi fuuldurri keenya ifa ta'uusaa kan agarsiisu ampooliin sadarkaa biyyoolessaatti mallattoo filannoo keenya akka ta'e ifa godhamee jira jechaadha. Dhimmoonni kun baay'ee murteessoodha. Tokko tokkoon ibsuudhaaf tokkoffaa ampooliin maaliif filatame kan jedhu inni dhimma baay'ee murteessaadha. Egaa ampooliin akkuma beektanu ampooliin dukkana balleessee ifa fida. Kana keessatti paartiin keenya paartii egeree ta'uusaa, paartii ifaa ta'uusaa, fuuldurri keenya dukkana osoo hin ta'in fuuldurri keenya ifa ta'uusaa, dukkanni badee lammileen har'aa, lammileen borii, lammileen egeree hundi isaanii gara ifaatti, gara abdii guddaatti kan deeman ta'uusaa kan agarsiisu ampooliidha. Kanaafuu ampooliin kun fuuldurri keenya ifa ta'uusaa, fuuldurri keenya dukkana of keessaa balleessinee nagaadhaan, tasgabbiin, badhaadhinaan, walqixxummaadhaan kan ittiin jiraan lammileen keenya dukkana keessaa kan ittiin bahanii fi ifa kan ittiin argan abdii waggoottan 3 darban arganne kana gara fuulduraatti itti fufsiisnee gara ifaatti kan deemnu ta'uu keenya xinnaa guddaan biyya kana keessa jiru gara ifaatti kan deemu malee gara dukkanaatti kan hin deemne ta'uusaa kan agarsiisu ampoolii filannee jirra. Ampooliin ifti immoo dukkana balleessa. Dukkanni ifa jala dhaabbachuu hin danda'u. Kanaafuu dukkanni akka baduu fi ifti lammilee keenyaaf akka dhufu kan ittiin agarsiisnu ampooliin ifoomee jira jechaadha. Dhimmoonni baay'een kana keessatti arginu ifa qofa osoo hin ta'in mallattoo abdiiti. Namni gara fuuldura isaa ifa arge gara ifaatti deema. Gara ifaatti deema malee gara dukkanaatti hin deemu. Kanaafuu fuuldurri keenya ifa waan ta'eef gara ifaatti deema. Xinnaan gara ifaatti deema. Guddaan gara ifaatti deema. Maanguddoonni keenya beektonni keenya gara ifaatti deemu.
biyyi akka Itoophiyaatti, Oromiyaan akka Oromiyaatti, Oromoon akka Oromootti gara ifaatti deema. Kanaafuu gara ifaatti deemuu keenya kan ittiin agarsiifnu ampooliin filatamee jira. Ampooliin akkuma beektanu mallattoo ifaa qofa sun ta'in mallattoo haqaa fi walqixxummaatis. Istuudiyoo kana keessa argiteerta yoo ta'e ampooliin jira. Ampooliin kun kutaa kana walqixa ifa godhee jira. Bakka ampooliin jirutti ifti jira. Ifti sun immoo haa xiqqaatu haa guddatu walqixxummaadhaan iftoomina kenna, ifa kenna. Kanaaf paartiin badhaadhinaa qonnaan bulaadha osoo hin jedhin, horsiisee bulaadha osoo hin jedhin, daldalaadha osoo hin jedhin, jiraataa magaalaati osoo hin jedhin, hookiin immoo industirii keessa kan hojjetu osoo hin jedhin, hiyyeessa osoo hin jedhin, abbaa qabeenyaatu osoo hin jedhin, walqixa ifa kennuudhaaf, walqixa gara ifaatti geessuudhaaf, iftoomina fiduudhaaf, ifa fiduudhaaf, fuuldura isaa abdii fi iftoominaan akka fuulduratti deemu taasisuudhaaf mallattoo walqixxummaa, mallattoo haqaa ta'ee filatamee jira. Miila obbolummaa, miira jaalalaa, miila ifaa, miira waliin ta'uu, wal deeggaruu, miira hundi keenya immoo gaddatuun ta'in gammaduu, gaddatuun ta'in immoo fuulduri keenya ifa jennee harka wal qabannee waliin deemuu waan ta'eef ampooliin mallattoo ifaa, mallattoo egeree, mallattoo abdii ta'ee paartii badhaadhinaatiif bara kanaaf mallattoo filannoo keenya ta'ee guyyaa har'aa ifoomee jira jechaadha. Tole galatooma gaa Dooktar kana wajjin wal qabatee keessattuu gaa paartiin badhaadhinaa dirqama lama qabaa. Tokko mootummaas geggeessaa jira. Lammata immoo dorgomaa ta'es qophaa'aa jira. Gama kaaniin immoo paartileen kaanis paartileen morkatan dirree wal qixxeessuudhaan filannoo kanarratti akka hirmaatan, filannoon kun immoo dimokiraatawaa, haqa qabeessa, naga qabeessa ta'ee akka inni filatamu gochuu keessatti toomee dirqama isaa ba'uu keessatti akkamittiin deemaa jira paartiin kun? Egaa guyyaa har'aa paartiin keenya mallattoo filannoo isaa ampoolii qofa osoo hin ta'in kan beeksise maanifeestoo filannoo kanaaf dhiyaatus beeksisee jira, ifoomsee jira. Maanifeestoon kun akka paartii badhaadhinaatti akkasumatti paartiin badhaadhinaa kana godhee filannoof dhiyaatee mo'atee mootummaa hundeessaa osoo hin ta'in kontraata wayii osoo hin ta'in waadaa ummataaf galame kan ittiin ifoomsudha. Waadaan ummataaf galame jira. Waadaan sun paartiin badhaadhinaa kutannoo cimaadhaan, miira itti gaafatummaa cimaadhaan raawwatee kan dhugoomsu ta'uusaa beeksisuun baay'ee murteessaadha. Maanifeestoo sana keessatti keessattuu dameen siyaasaa maanifeestoo sanaa kan ibsu biyya kana keessatti filannoon gaggeeffamu dimokiraatawaa ta'ee paartii tokko qofa osoo hin ta'in Itoophiyaan akka Itoophiyaatti, Itoophiyaanonni akka Itoophiyaanotaatti, akka lammiitti akka mo'annee baanu kan taasisu ta'uu qaba kan jedhu waadaa akkasii of keessaa qaba maanifeestoon sun. Waadaan kun maal jechuudha? Akka paartiitti anatu yaada caalmaa fidee dhufee fi na filadhaatii anatu mootummaa hundeessaa osoo hin ta'in biyyi akka biyyaatti mo'attee bahuu qabdi. Itoophiyaan akka Itoophiyaatti qormaata alaaf keessaa irra jirurraa dandamattee mo'attee miila lamaan dhaabbattee biyya cimtuu fi qormaata alaaf keessaa itti dhufuuf kan hin jilbeenfanne taatee bahuu qabdi. Kana kan taasisuu dandeenyu immoo yoo filannoon kun dimokiraatawaa, haqa qabeessa, iftoomina qabuu fi sadarkaa biyyaa fi sadarkaa addunyaatti fudhatama qabu ta'ee yoo bahe qofa kan jedhu kan of keessaa qabu. Kana keessaa kan hubachuu dandeenyu paartiin badhaadhinaa ergamaa fi amaanaa dachaa of keessaa qabaa jechuudha. Ergamni inni dursi kennamuu fi xiyyeeffannoo olaanaadhaan kan hojjechuu qabnu akka paartiitti yaada ofii dhiyeessanii filannoodhaaf dhiyeessanii filatamanii mootummaa hundeessoo osoo hin ta'in ergamni inni duraa filannoon kun filannoo Itoophiyaan itti mo'attee baatu, sabdaneessummaan itti mo'atee bahu, sabaaf sablammiin biyya keenya keessa jiru ittiin mo'atee bahu, sabaaf sablammiin 80 ol akka Itoophiyaatti qabnu harka wal qabatee biyya dimokiraatawaa, federaalawaa fi sabdaneessaa taate itti mo'attee baatuu fi akka Itoophiyaatti mo'anneerra, biyya taaneerra, biyya cimaa taaneerra jennee kan itti keessaa baanu malee kan paartiin tokko qofti mo'atee lafa itti dhiituu fi itti dhaadatu ta'uu hin qabu.
kan jedhu of keessaa qaba jechaadha. Kana keessaa itti gaafatamummaan keenya inni duraa filannoon fuuldura keenya jiru kun tokkoffaa akkamittiin haqa qabeessa taasisuu dandeenya. Paartileen morkattootaa hundi isaanii biyya kana keessatti karaa seera qabeessa ta'een galmaa'anii filannoo kanaaf dhiyaachaa jiran akkamittiin bilisaan socho'anii yaada isaanii dhiyeessanii yaadni isaanii ummataaf dhiyaatee ummanni yoo fudhatee yaada sana bitate sagalee gaafa filannoo sanaatiin yaada sana kennee qaamni sagalee caalmaa argate akkamittiin mo'atee as bahuu danda'a kan jedhu sanaaf dursa haa kenninudha. Kun dursa. Biyyi kun biyya sirna dimokiraasii keessaa dagaaguu dhabuu isaatiin cabde. Biyya sirriitti itti fufuunsaa iyyuu qormaata hamaa keessa galee ture ta'uunsaa hin beekama waggoottan 27 darban. Kana keessatti paartiin badhaadhinaa biyya fayyisuu, biyya cimtuu taasisuu, sabab-sablammiin biyya kana keessa jiru biyya cimtuu fi egeree ijoollee keenyaatiif taatu akka taatu taasisanii bahuun dursi kennamuu qabaa. Paartiin hin dhufa hin deemaa. Paartiin hin ijaarama hin diigamaa. Biyyiif ummanni garuu itti fufuu qabaa. Kanaafuu filannoo kana keessatti biyyaaf ummataaf dursa kennuu qabna. Paartileen bilisaan socho'uu qabu. Yaada isaanii gabaa siyaasaa biyya kana keessatti bilisaan gurgurachuu qabu. Daangaa tokko malee socho'anii duulana filadhaa gaggeessuu qabu. Yaada ofii gurgurachuu qabu. Hanga guyyaa filannootti bilisaan socho'anii yaada isaanii gurguratanii filannoo kana keessatti karaa haqa qabeessaa fi bilisa ta'een socho'uu qabu. Kana milkeessuun murteessaadha. Akka paartii badhaadhinaatti filannoodhaaf galmaahanii dhiyaatanii yaada ofii gurguratanii filatamuudhaaf yaaluun kaayyoo keenya lammaffaadha malee kaayyoo keenya tokkoffaa miti jechaadha. Dirree sana dirree walqixa dirree dimokiraasii hundumtuu dhufeetti dorgomee abbaan caalmaa qabu mootummaatiin hundeessu gochuu keessatti filannoo kana ammayyeessuu keessatti dogoggoroota kanaan dura jiran sirreessuu keessatti mee maaltu hojjetamaa jira gama kanaan Dooktar? Egaa paartiin kuni paartii baay'ee guddaadha, bal'aadha, miseensi isaas bal'aadha. Egaa akka paartiitti sadarkaa biyyoolessaatti miseensota miliyoona 8 ol qabna. Kuni hooggansa sadarkaa olaanaa jiru, sadarkaa naannoo jiru, sadarkaa godinaa, magaalotaa, aanaa fi gandoota keessa jiru miseensota dabalata. Deeggartoota illee dabalata, deeggartoota paartii badhaadhinaa ta'an dabalata. Yaadan amma sadarkaa tokkoffaatti kaase kana fudhatanii nafeeffatanii kan ofii godhatanii sadarkaa sanatti socho'uu biyyi akka biyyaatti mo'achuu qabdi. Biyya kana keessatti dimokiraasii dhugoomsuu lafa qabsiisuu qabna. Akka paartiitti kan dursa kennuu fi qabnu biyya cimtuu ijaarrachuu malee akka paartiitti mo'atanii dhaadachuu miti. Kan jedhu sana hoggansii fi miseensi sadarkaadhaan jiru bitee kan ofii godhatee sadarkaa sanatti koomitmentii olaanaadhaan socho'uu irratti garaagarummaan jira. Garaagarummaan sun hubannoo dhabuurraan sadarkaa jedhame sanatti dafee fudhatee sadarkaa sanatti raawwachuurraan akkasumas immoo qaamni tokko tokko sadarkumti leenjii isaa sadarkumti hubannoo fi dubbii kana hubatee lafa qabsiisuu irratti garaagarummaa qabaachuu isaarraan kan maddu bakka adda addaatti parsantii 100 sadarkaa barbaanneen yaada kana fudhachiisanii lafa qabsiisanii raawwachiisuu irratti garaagarummaan jira. Garaagarummaan kun immoo garaagarummaa uumamaati. Waa tokko miliyoona 30 miseensota miliyoona 30 qabaattee miliyoonni 30 bifa tokkoon haala tokkoon si hubatee hojiirra akkasii oolchu eeguun sirrii miti. Dhawaataan hin deema. Garuu akka paartii badhaadhinaatti ejjennoon jiru, kutannoon jiru, sochiinis socho'amaa jiru. Bara kana filannoon gaggeessaa jirru filannoo biyyatti fufsiisuu fi biyyatti fufsiisuu dhabuuti. Kanaafuu miseensonni koo, hoggansoonni koo, deeggartoonni koo hundi keessanuu filannoon bara kana iftoomina akka qabaatu, dimokiraatawaa akka ta'u, kanii daangaa tokko malee miseensonni paartileen mormitootaa bilisaan socho'anii yaada ofiitti gurguratanii filannoo kanaaf itti dhiyaatanu akka taasifamu amaanaa guddaadhaan socho'amuu qaba jedhamee sadarkaa olaanaatti, sadarkaa hundatti leenjiin kennamaa jira. Leenjiin kun itti fufa ammas. Itti fufa kana dhawaataan lafa qabsiisaa yoo deemne deeggartoota miseensotaa fi hoggantoota keenya qofa osoo hin ta'in deeggartoonnis lammileenis paartileen mormitootaas akkasumas immoo aktivistoonni biyya kana keessa jiranis yaada kana keessatti filannoo Itoophiyaan akka biyyaatti mo'attee keessaa baatu ta'uu qaba kan jedhu irratti ejjennoo hamaadhaan ejjennoo olaanaadhaan akka socho'anu hin eegama. Karaa paartii badhaadhinaatiin garuu ejjennoon kun akka jiru qabatamaan sanada qopheeffamee leenjiin kan irratti kenname ta'uusaa leenjiin kun immoo hamma guyyaa filannootti kan itti fufu ta'uusaa
leenjii kana keessatti immoo kan dursa kenninu filannoo kana akkamittiin haqa qabeessa demokraasawaa fi bilisa goonu kan jedhu irratti kan xiyyeeffannu ta'uusaa. Akka paartii badhaadhinaatti gaheen keenyaa fi filannoo kana keessatti wanti nuti goonu sadarkaa lammaffaatti kan ilaalamu ta'uusaa ifaan ifatti dubbachuu nan danda'a jechuudha. Galatooma kabajamtoota hordoftoota OBN kan isin hordofaa jirtan marii addaa OBN qopheessee isin biraan ga'uudha. Filannoo marsaa ja'affaa fi paartiin badhaadhinaa akkamittiin qophaa'aa jira kan jedhuuf isaan wal qabatee hojiiwwan gurguddoo hojjetamaa jiran maal akka fakkaatan mari'achaa jirra. Kan biraa egaa dooktar kanumaan wal qabatee mee walitti dhufeenya paartiin badhaadhinaa paartiilee biyya keessaa kan morkattootaa wajjinis haa ta'u akka idil addunyaatti qaboome amma maalirratti argama waltumsanii kan isin sila kaastan biyya ijaaruu keessatti ammayyeessuu keessatti dhimma filannoo dimokiraatawaa ta'e nagaadhaan akka xumuramu gochuu keessatti tariiti paartiilee obboleeyyii biyya alaas ta'uu danda'a morkattoota biyya keessaa wajjin wal taatanii hojjechuu irratti jalqabbiin jiru maal fakkaata? Egaa paartiilee biraa wajjin qaamolee adda addaa wajjin paartiin badhaadhinaa akkamittiin waliin hojjeta kan jedhu kana kaasuudhaa fi falaasamaa fi ilaalama paartii badhaadhinaa ilaaluun baay'ee murteessaadha. Paartiin badhaadhinaa paartii obbolummaatti amanu. Paartiin badhaadhinaa obbolummaa jedha. Waltumsuu jedha. Harka wal qabachuu jedha. Waliin deemuu jedha. Waan gaarii gaarii walitti fidanii humna godhachuu jedha. Wajjiniin harka wal qabatanii tarkaanfachuu jedha. Kun biyya keessattis biyya alaattis mana hojii tokko keessattis naannoo tokko keessattis naannolee biraa wajjinis qaama wajjiniin karaa nagaatiin onnee gaariidhaan onnee qulqulluudhaan lammiilee amma jiranuuf ijoollee keenya boriitiif biyya gaarii ijaarree dabarra qaama jedhee itti amanuu fi kutannoo sanaa qabu qaama kamiinuu wajjin miira obbolummaatiin waltumsanii waliin ta'anii hojjechuun falaasama paartii badhaadhinaa qofa osoo hin ta'in kutannoodhaan sanada qopheessineeti kan ittiin socho'aa jirru jechaadha. Kutannoon kun qabatamaan bakka adda addaatti agarsiisaa dhufneerra. Tokkoffaa paartii badhaadhinaa wajjin waliin taanee biyya kana ijaaruu barbaannaa. Sadarkaa aayidiyooloojichis ta'ee sadarkaa sagantaatti garaagarummaa guddaa hin qabnu. Garaagarummaa qabnullee waliin teenyee mari'annee waliin hojjechuu qabna paartiilee jedhanii amananii gaaffii dhiyeessan baay'ee isaanii simatee wajjiniin ta'ee mari'atee akkaataa waliin hojjetamu irratti sadarkaa walitti makamuutti jechaadha. Sadarkaa walitti makamuutti paartiilee gosa sanaaf hojjechuudhaaf fedhii qaban kaan kaansaa paartiin badhaadhinaa ofii itti deemee mee maaliif waliin hojjennu jedhee kaan kaansaan immoo paartiileen mormitootaa mataa isaanii gaaffii dhiyeessanii ofii isaaniitii dhufanii gaaffii dhiyaateef deebii kennuu osoo hin ta'in ofii isaatiifis dhaqee balbala rukutee maaliif waliin hin hojjennu jedhee gaaffii dhiyeessee paartiilee baay'ee wajjin hojjechuudhaaf murteessee sadarkaa walitti makamuutti kan gahan paartiileen baay'een jiru jecha. Kun miira obbolummaadhaan wal ta'anii filannoodhaan mohanii teessoo qabatanii biyya bulchuu irratti dursa kennuu osoo hin ta'in biyyatu dursaa fi biyyaaf dursa haa kenninu akkaataa biyyatti mo'attee baatu irratti waliin hojjennu kan jedhu san qabatamaan kan ittiin hojjechaa dhufe. Ammas immoo paartiilee wajjiniin hojjechuudhaaf fedhii qaban hunda isaaniitti guyyaan dhihu hin jiru guyyaan itti darbu hin jiru yoomiyyuu walitti dhufuu dandeenya yoomiyyuu waliigaltee walii mallatteessuu dandeenya yoomiyyuu yaada keenya walitti finnee waan biyya kanaaf ta'u fiduu dandeenya kan jedhuun balbala isaa banaa taasisuudhaan simachaa haffeeraa kaansaa immoo dhaqee gaaffii dhiyeessaa waliin hojjechuu akkaataa itti danda'amu irratti qabatamaan jijjiirama fidaa jira jechaadha. Warra immoo akka paartiitti dhaabbannee hojjechuu barbaanna malee waliin waltumsuu waliigaltee mallatteessuu maaloo osoo hin ta'in akka paartiitti nutis isinis yaada keenya uummataaf dhiyeessinu kan jedhu wajjinis miira wal morkii qofaan osoo hin ta'in miira wal deeggaruutiin wal tumsuutiin biyya kanaaf waan malu fudhannee dhiyaannu jechuutiin waliin mari'achuu bakka rakkoon jirutti waliin hiikuu akkasumas immoo bakka wal tumsi cimaan barbaachisu waliin tumsuudhaan deemaa jira jechaadha. Kanaafuu paartiin badhaadhinaa qaama kamiinuu diinummaa garaagarummaa walitti gaarreeffachuu akka qaama addaa wayiitti waliin ilaalu in lagata jechaadha. Paartiin badhaadhinaa akkasittiin amanu waan Itoophiyaadhaaf fayyadamu jiraannaan waan gaariin jiraannaan
asitti dhufnuti waliin hamari'annuti waan gaarii tokko uummataaf fudhannee hadhiyaannu kan jedhu irratti xiyyeeffata. Kun kana duras raawwatamaa dhufee qabxii gaariis galmeessaa dhufeera. Gara fuulduraattis lafti ittiin dhiyu balballi badhaadhinaa hin cufamu yoomiyyuu banaadha. Qaamni onnee gaarii fudhatee qalbii gaariidhaan biyya kana hin fayyanna jedhee dhufu hundisaayyuu balballi badhaadhinaa banaa ta'uusaa ibsuun barbaada. Wal falmuu irratti amma fakkeenyaaf egaa filannoon qophaa'aa jira. Sagantaa paartiin kun qabuu fi kanneen kaan waliin wal falmanii yaada isaa gurgurachuu kan warra kaanii immoo dhaggeeffachuun wal falmanii wal dorgomuu irratti home qophii qabaa. Egaa paartiin badhaadhinaa falaasama isaa keessatti akkuma ibsaa ture wal tumsuu fi waliin morkachuun baalaansii isaa eegee madaalli isaa eegee deemuu qabaa jedhee amana. Wal tumsuu dhimma biyyaa irratti wal tumsina. Waliin hojjechuu dhimma biyya kana gargaaru sabaaf sablammii biyya kanaa gargaaru akka biyyaatti dhaabbannee akka qormaata nutti jiru akka waliin qolannu kan nu gargaaru hunda irratti hin tumsine. Kana wal tumsuu akka dandeenyu qabatamaan agarsiifneerra. Hidha laga Abbayyaa irratti paartileen morkattootaa paartileen biyya kana keessatti yaada addaa qabna jedhanii fidanii dhufan dhimma hidha Abbayyaa yoo ta'u hidhi Abbayyaa kan Itoophiyaa waliin ittiin ijaarrannu waan ta'eef nutis maallaqa walitti qabuu barbaanna qabeenyaan beekumsaan maallaqaan deeggaruu qabna jedhanii kan itti deeggaran ifaan ifatti argineerra. Dhimma qaama biyya diigu humni biyya diigu dhufee biyya nu harkatti diiguudhaa ka'e ji'a 2 ji'a 3 dura argitaniittu. Dhimma juntaa wajjin wal qabatee jiru paartileen morkattootaas paartileen biyya bulchanus dhimmi biyya diigu diina keenya waan ta'eef Itoophiyaa akka ittiin fufne qaama taasisu irratti nuti tokko jedhanii wal cinaa dhaabbachuu isaanii argineerra. Kana qofa miti. Qormaata Itoophiyaa diiguudhaaf humnoonni adda addaa gurmaa'anii bitaa mirgaan qabeenya uumamaa ishee akka ittiin fayyadamne akka hin badhaane akka biyya taatee hin dhaabbanne bitaa mirgaan qormaatatti ta'an irratti paartileen morkattootaa baay'een isaanii dhimma kanarratti wal tumsu malee waliin morkanu jechaadha. Paartiin kamiyyuu dhimma biyyi kun akka ittiin fufne taasisu humna balaa biyya kanaa ta'e irratti Itoophiyaa wajjin dhaabbachuu dhiisanii qaama biraa wajjin dhaabbatan akka diina ta'anii baasan taasisee kan immoo ifatti agarsiisee jira. Kanaafuu paartilee biraa wajjin dhimma biyya ijaaruu Itoophiyaa har'aa fi egeree ijoollee keenya boriitiif taatu dhimma sanarratti waliin tumsinaa waliin hojjanna. Dhimma yaada addaa fudhatanii yaada ummataaf fayyadu fudhatanii gabaa siyaasaa biyya kanaatti dhiyaatanii immoo filannoodhaaf dhiyaachuu ta'e irratti immoo waliin morkanna jechaadha. Kun karaa nagaatiin yaada sammuu keessaa qabnu waraqatatti jijjiirree sagantaa qopheessinee maanifeestoo qopheessinee yaada nuti yaada siyaasaa yaada dinagdee yaada hawaasummaa yaada hariiroo alaa qabnu kan paartilee biroorraa adda nu godhu kana qabnaa kana filadhaa lammiileen biyya keenyaa jennee immoo akka paartilee biraatti wal qixa yaada qabnu ifaan ifatti lammiilee keenyaaf dhiyeessinee akka lammiileen keenya addatti nu jaallatanii nu filatan immoo hin taasifna kun morkiidha. Waliin morkanna gabaa bilisaati gabaa yaadaati sana keessatti qaamni yaada olaanaa yaada fudhatama qabu fudhatee dhiyaate akka filatamee qaamni filatame sun immoo mootummaa akka hundeeffatu taasisuu keessatti morkiitu jira jechaadha waliin morkanna jechaadha. Qophoftaniitu kana. Qophiidha jechuudha. Tole gama idil addunyaatiin amma tibbana odeeffannoo nuun qabnuun kanneen akka paartii koominist kan chaayinaa wajjin kan raashaa wajjin kanneen kaan wajjinis walitti dhufeenya uumuuf paartiin badhaadhinaa sochii taasisu ilaalaa turreerra akka idil addunyaatti muuxannoo isin fudhattanis yoo jiraate waltumsitanii hojjechuu irratti hojii akkamitti hojjetamaa jira? Egaa waliigala akkuma sila sii kaase paartiin badhaadhinaa paartii obbolummaati. Obboleessa barbaada, obboleettii barbaada, qaama fira ta'uu barbaada, qaama wajjin hojjetu barbaada. Qaama waan lammiilee keenyaaf fayyadu waan xiqqoo ishillee fudhatee nu dhiyaatu wajjin hojjechuu barbaada. Kanaafuu paartiin badhaadhinaa paartii fira baay'ifachuuti. Paartii fira baay'ifachuuti. Bitaa mirgaan fuunduraa duubaan firri akka nu baay'atu barbaanna. Firri kun immoo kan Itoophiyaa miidhuu fi kan Itoophiyaatti dhukkuba ta'u osoo hin ta'in kan Itoophiyaa fayyaduu fi Itoophiyaadhaaf qoricha ta'u qaama kamiyyuu siyaasa ishii kan fayyadu. Dinagdee ishee irratti kan waa gumaachu hawaasummaa ishee irratti kan waa gumaachu Itoophiyaan akka biyyaatti cimtuu tasgabbooftuu taatee bahuu keessatti waan danda'e kan nu godhu qaamni kamiyyuu akka nu wajjin hojjechuu barbaanna. Kana keessatti paartiin badhaadhinaa paartii fira baay'ifachuu paartii obboleessa obboleettii baay'ifachuu waan ta'eef biyyoota mirgaa biyyoota bitaa
biyyoota fuulduraa biyyoota duubaa osoo hin ta'in fira ta'ee paartii yaadaa fi sagantaadhaan nu wajjin baay'ee fageenya hin qabne faallaa yaada keenyaa kan hin deemne yoo ta'e teenyee waliin mari'annee ummata isaaniitiifis ummata keenyaafis waan gaarii tokko gumaachuu karaa dandeessisu waliin mari'annee walii galuu kan dandeenyu yoo ta'e paartii kamiinuu wajjin waliin hojjechuudhaaf paartiin badhaadhinaa in hojjeta jechuudha. Kana keessatti aayidiyooloojiidhaan kan dallaa aayidiyooloojiitiin kan xaxame miti jechaadha paartiin badhaadhinaa. Bahaaf lixa waan isa jechiisu hin qabu jechuudha. Abalu paartii bahaati, abartu paartii. Abalu paartii mirgaati, abalu paartii bitaati. Abalu liberaalistiidha, abalu kooministiidha osoo hin ta'in biyya isaatiif qabatamaan maal fidee dhufa. Paartii kanaa wajjin yoo hojjenne aayidiyooloojiin isaa akkuma jirutti ta'ee uummata keenyaaf maal fayyaduu danda'a. Gama dinagdeetiin, gama hawaasummaatiin, gama hariiroo alaatiin lammiilee keenyaaf maal fayyaduu danda'a. Akka paartiitti paartiilee kanaa wajjin ijaarsa dandeettiitiin odeeffannoo wal jijjiiruudhaan akkasumas bakka rakkootti wal deeggaruudhaan yoo waliin hojjenne lammiileen keenya rakkoo qabatamaa amma of harkaa qabanu hiikuu keessatti hariiroon kun maal nu fayyaduu danda'a jennee xiinxallee tokko lama sadii jennee aayidiyooloojiidhaan itoo hin daangeffamin paartiilee bakka hunda jiranuu wajjin waliin hojjechuudhaaf waliigaltee mallatteessaa jirra. Kaan isaanii baay'ee nu fayyadaa jiru odeeffannoo argachuudhaaf dandeettii fi gahumsa lammiilee keenyaa miseensota keenyaa ijaaruudhaaf akkasumas immoo deeggarsa qabatama ta'e tokko tokko argachuudhaaf gorsa argachuudhaaf wal tumsuudhaaf wantoota nu fayyadan baay'ee argachaa waan jirruuf gara fuulduraattis aayidiyooloojii abaluu aayidiyooloojii kan bitaa kan mirgaa osoo hin jedhin ummata keenyaaf maal nu fayyaduu danda'a kan jedhu irratti xiyyeeffannee rakkoo qabatama lammiileen keenya amma of harkaa qabanu hiikuu keessatti akkamittiin waliin hojjechuu dandeenya kan jedhu irratti xiyyeeffannee hariiroo uumuu waliigaltee mallatteessuu wal deeggaruu wal tumsuun gara fuulduraattis kan itti fufu ta'a jechuudha. Galatooma. Kan biraa Dooktar Tibba darbee hooggansa ministeera muummee biyya keenyaa fi pirezidaantii paartii badhaadhinaa deeggaruudhaan hiriirri nagaa akka guutuu biyyaatti ba'amaa tureera. Akka Oromiyaattis akka naannolee adda addaattis jechuudha. Mee hiikoon hiriira nagaa kun mee maali uummanni bifa kanaan deeggaruunsaa maal agarsiisa? Kanaa wajjinis immoo wal qabatee tibbuma kana ministeera muummee fi pirezidaantiin paartiidha gara lixa Oromiyaatti deemuudhaan bu'uuraalee misoomaa keessattuu daandii wajjin wal qabatee kaan jalqabsiisuudhaan kaan immoo eebbisuudhaan adeemsa isaan itti deeman kun uummata Oromoofis haa ta'u uummata biyya kanaatiif mee hiikoo maalii qaba jettanii ilaaltu? Egaa waliigala waggoottan sadan darban Itoophiyaadhaaf yeroo addaatti jennee dubbachuu dandeenya. Dhugaa dubbachuudhaaf dhimmi kun biyyi kun waggoottan 30 darban qormaata adda addaa keessa darbitee demokraasiin quucaree nu harkatti quucaree bilisummaan rakkoo keessa kufee waliigala uummanni Oromoos ta'ee uummanni biyya kanaa qormaata guddaa keessa darbee biyya kana cabiinsarraa fayyisuudhaaf karaa sirriirratti deebisuudhaaf kan abdiin itti horatame ta'uunsaa lammiileen biyya kanaa hundi isaaniiyyuu hin beeku. Miira kana lammiileen hundi isaanii karaa jechuu dandeenyuun karaa madaalawaa ta'een laaluu danda'an hundi isaaniiyyuu abdii fi jijjiirama biyya kana keessatti dhufaa jiru kana ifaan ifatti bahanii dubbachuu barbaadu. Yaada isaa ibsachuu barbaadu. Wanti nuti waggoottan sadan arganne immoo duubatti akka nu jalaa hin deebine yaada isaanii ibsuu barbaadu. Karaa adda addaatiin ibsuu barbaadu. Keessattuu hooggansaa kabajamoo muummicha ministeeraa fi pirezidaantii paartii keenyaa kan ta'an Dooktar Abiyyiin kennamaa jiruu fi akkasumas immoo jijjiirama karaa sanaan dhufaa jiru ifaan ifatti beekamtii kennuufii barbaadu. Si cinaa jirra jabaadhu jechuu barbaadu. Karaa adda addaatiin immoo qormaanni bitaan mirgaan nutti dhufaa jiru kun jijjiirama kana nu harkatti fashaleessuu danda'a laata qormaatatti ta'uu danda'a laata miira jedhuun jijjiiramni kun akka duubatti hin deebine hooggansa keenya fuuldura dhaabbannee jijjiirama kana itti fufsiisuudhaaf kutannoo qabnu ibsuu barbaanna kan jedhu qaba lammiin. Dargaggeessi kana qaba, qonnaan bulaan kana qaba, jiraataan magaalaa kana qaba, akkasumas horsiisee bulaan miira kana qaba jechaadha. Qaanqeen abdiin waggoottan lamaaf fi walakkaa darban arganne kun karaa kamiinuu akka ifoomaa ifa dabalachaa abdii dabalachaa bu'aa buusaa gara fuulduraatti deemu barbaada malee
dhimmoonni akka jijjiiramaatti abdiinuu kennee lammilee keenya hegeree isaaniitiif ifa agarsiise kun akka duubatti deebi'uu hin barbaadu jechaadha. Kana agarsiisuudhaaf lammileen ganda keessa, aanaa keessa, magaalota keessa jiran kaka'umsa ofiitiin yaada ofii ibsachuu barbaadu bakka baay'eetti. Kaka'umsa ofiitiin jijjiiramni kun akka itti nuuf fufuu barbaanna. Qormaanni jijjiirama kana fuuldura dhaabatu akka nu jalaa badu barbaanna. Qormaata bitaa mirgaan nutti jirutu jira. Qormaata kana immoo hoggansa jijjiiramaa amma dhufee wajjin wal cinaa dhaabbannee qormaata kana irraa qolanna kan jedhu kutannoo agarsiisuu barbaadu jechaadha. Kanaaf torban lamaan sadan darban Oromiyaa keessatti bakka adda addaatti akkasumas naannolee biraa keessatti naannolee akka Affaar keessatti, Sumaalee keessatti, bakkoota adda addaatti, Kibbatti, Sidaamaatti bakka adda addaatti namni kaka'umsa mataa ofiitiin dirreetti bahee jijjiirama kana tumsuu fi akka itti fufuu fi firii lammilee keenyaaf firii qabatamaa akka buusu cinaa dhaabbannee tumsuu deeggaruu fi qormaata isaa wajjiniin qolachuu qabna kan jedhuun dirreetti bahaa ture. Waliigala kanarraa maal hubanne lammileen keenya jijjiirama akka barbaadan. Lammaffaa jijjiirama kana keessatti bu'aaleen dhufan akka itti fufanuu fi akka karaa kamiinuu duubatti hin deebine akka barbaadan. Sadaffaa jijjiirama kana cinaa dhaabbatanii tumsuu fi gumaacha irraa eegamu hunda taasisuudhaaf qophii fi kutannoo hamaa akka qaban kan ittiin agarsiisan ta'uusaa hubannee jirra jechaadha. Kanaaf waliigala ergaan inni nuu kenne jijjiiramni kun akka itti fufu barbaada uummanni akkasumas immoo qormaata kana qolachuu keessatti hoggansa jijjiiramaa cinaa dhaabbannee wajjiniin qabsoofnee qormaata kana irraa qolannee biyya cimtuu wajjiniin ijaarra kan jedhu keessatti kutannoo fi kaka'umsa lammileen keenya qaban kan ittiin agarsiifne jechaadha. Egaa qophii jiru nuu kaastaniittu filannoo bara kanaatii fi kana biratti immoo dirqama dachaa paartiin kunis qabu nuu kaastanii jirtu. Dirree kana sirreessanii filannoodhaa fi qophii taasisuu keessatti meesin tokko paartii morkattootaatiif karaa nagaatiin akka filannoon kun filatamu dirree walqixxee irratti akka dorgommiin jiraatu akka isaan immoo hirmaatan gochuu keessatti maal dhaamtuuf gama mootummaatiinoo gama paartii badhaadhinaatiinoo miseensota keessaniif deeggartoota keessaniif filannoo ilaalchisuudhaan maal qophaa'uu qabdu nageenya biyya kanaaf misooma biyya kanaaf maal gumaachuu qabdu jettanii dhaamtu kan jedhu marii keenya xumura. Filannoon bara kana biyya kanaaf baay'ee murteessaadha. Baay'ee murteessaadha. Bu'aa baay'ee keessa darbee biyyi kun lammileen keenya qormaata adda addaa keessa darbanii waggoottan sadan darban biyya kana keessatti dimokiraasii lafa qabsiisnee dhugoomsinee biyya cimtuu ijaaruudhaan mootummaa fudhatama qabu ijaaruudhaan rakkoo lammilee keenya mudataa jiru hin hiikna karaa itti fufuunsa qabuun furmaata kennina jedhamee waadaan seenamee jijjiiramni adda addaa taasifamaa tureera. Jijjiiramni kun rifoormiiwwan taasifamaa turan sun rifoormii akkasumaan waraqata irratti dubbannee miidiyaa irratti dubbannee jecha bareechinee deemnu osoo hin ta'in qabatamaan lafarratti mul'achuu danda'uu qaba. Qabatamaan lafarratti kan agarsiisnu immoo bara kana jechuudha. Bara kana bara 2013 filannoon fuuldura keenya jiru kun Itoophiyaadhaaf sabab-sablammii biyya kanaatiif baay'ee murteessaadha. Paartileen morkattootaas ta'ee paartiin biyya kana bulchu karaa nagaatiin galmaa'ee filannoo kanaaf qophaa'aa jiru kamiyyuu miira amaanaatiin miira itti gaafatamummaatiin socho'uun irraa eegama bara kana. Tokkoffaa lammileen keenya filannoo barbaadu filannoo yaada adda addaa barbaadu. Yaada kana qindeessinee bifa manifestootiin bifa sagantaatiin yaada lammilee keenyaaf filannoodhaaf ta'u qopheessinee lammilee keenyaaf dhiyeessuu danda'uu qabna. Lammileen keenya filannoo tokko qofa miti kan barbaadan filannoo 2, 3, 4, 5 barbaadu. Kana paartileen morkattootaa bifa kanaan dhiyeessuu fi danda'uu qabu jechaadha. Yoo kun dhiyaate dirreen siyaasaa kun dirree bal'aa lammilee keenyaaf fayyaduu fi lammileen keenya filannoo adda addaa qabaatanii qaama barbaadan kan ittiin filatanu akka ta'u yaada keenya qindeessinee filannoo kanaaf akka dhiyeessinuu fi lammileen dirree dimokiraasii kana keessatti yaada ofii bilisaan akka calanqisiifatanu haala taasisuu danda'anuun sabdaneessummaan yaadaa sabdaneessummaan imammataa jiraachuu danda'uu qaba. Lammaffaan paartileen morkattootaa hirmaachuu qabu. Namni hin hirmaanne lammii isaatiif filannoo dhiyeessuu hin danda'u. Qaamni yaadan qaba filannoo kana keessatti yaadan lammilee kanaaf dhiyeessuun qaba jedhu hundi karaa nagaa fi tasgabbii qabuun kutannoodhaan karaa nagaa ta'een hirmaatee
lammileedhaaf yaada dhiyeessee yaanni isaan qaban immoo lammileen fudhatanii kan bitanuu fi sagaleedhaan kan deeggaran yoo ta'e qaamni filatame sun mohatee akkaataa mootummaatti hundeessuu qofa osoo hin ta'in paarlaamaa keessatti mana maree naannoo keessatti hirmaatee sagalee itti dhageessisuu dandeessisuu qabna lammilee keenyaaf. Karaa dimokiraasiitiin filannoon kun yoo gaggeeffame sagaleen adda addaa biyya kana keessa jiranu beekamtii argatanii gara fuulduraa dhufuun isaanii oolu. Kana keessatti lammilee keenya filannoo dhowwuu hin qabnu. Kana yoo karaa nagaatiin karaa tasgabbii qabu yaada dhiyeessine paarlaamaa yaanni adda addaa keessatti dhagahamu hin qabaanna. Mana maree naannoo yaanni adda addaa keessatti dhagahamu hin qabaanna. Paartileen morkattootaa, paartileen biyya bulchu yaada keessatti yaadaan wal falmanu, paarlaamaa keessatti yaadaan wal falmamu, mana maree naannoo keessatti yaadaan wal falmamu. Yaanni adda addaa filatamee paarlaamaa seenee, mana maree naannoo seenee karaa adda addaatiin keessatti calaqqisiisu. Dimokiraasii dhugaadhaan paarlaamaa keessatti arginu, dimokiraasii dhugaadhaan mana maree naannoo keessatti arginu akka qabaannu yoo barbaachise paartileen morkattootaa yaada cimaa, yaada qalbii uummataa bituu danda'u dhiyeessanii filannoo kana keessatti miira itti gaafatamummaatiin hirmaatanii yaada isaanii dhiyeessanii filatamanii akka gara fuulduraa dhufanu barbaanna jechaadha. Kun amaanaadha. Kana keessatti karaa nagaatiin, karaa tasgabbii qabuun, karaa uummata fayyaduu danda'uun, karaa nagaa biyya kanaa hin booressineen, karaa Itoophiyaan akka biyyaatti mo'attee baatuun socho'uun baay'ee murteessaadha. Paartiin hin dhufaa, hin deema. Paartiin hin ijaaramaa, hin diigama. Paartii biyya bulchu dabalatee. Paartiin biyya kana keessatti hundaa'anii karaa nagaatiin galmaanii socho'anus hin ijaaramu, hin diigamu, hin jijjiiramu, hin fooyya'u. Ummannii fi biyyi garuu itti fufa. Kanaafuu waan ummataa fi biyya itti fufsiisuu irratti xiyyeeffannoo kennuu qabna jecha. Biyyi kun qormaata alaa baay'eetu keessa jira, qormaata keessaa baay'eetu keessa jira. Filannoo kanaan gaaga'amni akka hin uumamne, wal dhabdeen akka hin uumamne, yaanni mohatee akka bahu, biyyi mohattee akka baatu, ummanni mohatee akka bahu, dhumarratti ummata biyya kanaatu mohate jennee akka baanutti miira itti gaafatamummaatiin nagaa fi tasgabbii karaa qabuun, karaa bilchina qabuun, karaa yaanni itti mohatee bahuun socho'uun baay'ee murteessaadha jedheen amana. Kana jalqaba isaarraa ka'ee paartiin badhaadhinaa koomitmentii cimaa galee, waadaa cimaa galee filannoo bara kanaa keessatti biyya kan mo'achuu qabdu, Itoophiyaadha kan mo'achuu qabdu, lammilee biyya kanaatu mohatee qaba, ummata kanatu mohatee bahuu qaba. Inni yoo mohate paartiin badhaadhinaa mohate jechuudha nuyiifi. Kanaafuu biyya kana biyya cimtuu, biyya miila lamaan dhaabbattee qormaata ofirraa qolattu hundeessuu keessatti mohatanii mootummaa hundeessuu dursa osoo hin kennin filannoo dimokiraatawaa haqa qabeessaa fi fudhatama qabu gaggeessuu keessatti isaaf dursa haa kenninu kan jenne sana paartiin morkattootaas kana fudhatanii bifa sanaan yoo hundeessan paartiin kamiyyuu haa mo'atu, karaa nagaa fi karaa tasgabbii karaa dimokiraatawaa ta'een haa mo'atu, dhumarratti kan mo'attu biyya, kan mo'atu ummata. Waan ta'eef miira sanaan akka socho'amu amaanaa jechuun barbaada. Paartiin badhaadhinaa hoggansi sadarkaadhaan jiru kana fudhatee socho'aa jira. Bakka qormaan adda addaa jirutti deemaa, deeggaraa, hordofaa, tarkaanfii sirreeffamaas fudhachaa miira kanaan deemnee filannoo haqa qabeessa ta'e, bilisa ta'e akka biyyaatti mo'annee keessaa baanu gaanfa Afrikaatiifis fakkeenya ittiin taanu gaggeessinee biyyi keenya akka mo'attee miila lamaan dhaabbattee mootummaa fudhatama qabuu fi cimaa ta'e hundeessinuun socho'uun baay'ee murteessaadha. Kana paartiin badhaadhinaa waan fedheef qofa, waan barbaadeef qofa kan ta'u miti. Paartileen morkattootaa, aktivistoonni ala jiran keessa jiran, jaarsoliin biyyaa, abbootiin qabeenyaa, qonnaan bulaan horsiisee bulaan jiraatan magaalaa miira kanaan yoo socho'e dhumarratti biyyaa fi uummatatu mo'atee bahaa. Kanaaf hundi keenya iyyuu hatumsinuu kan jedhuun ergaa qaba. Qophii filannoo biyyaalessaa marsaa ja'affaaf taasifamaa jiru keessatti paartiin badhaadhinaa dirqama lama akka inni qabuu fi tokko dirree kana mijeessuu keessatti filannoon kun dimokiraatawaa haqa qabeessaaf naga qabeessa ta'e akka inni xumura gochuu keessatti hundumtuu tumsuu akka inni qabuu fi paartiin badhaadhinaas kana kutannoon hojjechuuf qophii bal'aa taasisaa akka inni jiru manifeestoo fi mallattoon paartiin kun ittiin dorgomus maal akka ta'eef hiikoo isaanuu kaastanii jirtu. Egaa Itoophiyaan mo'attee akka isheen baatu taasisuu keessatti paartiilee morkattootaa irraa
uummatarraa qaamolee adda addaa hundumaarraa waan guddaan akka inni eegamuu fi kana keessatti hundumtuu tumsuu akka inni qabu bal'inaan yaada nuu kaastaniiti kan isin jirtanii sadarkaa ministeeraatti itti gaafatamaa damee sabquunnamtii fi idil addunyaa Dr. Biqilaa Horrisaa asitti argamtanii yaada bal'aa nuu gumaachitaniif irra deebi'ee ammas maqaa hordoftoota OBN guddaan isin galateeffadha fayyaa ta'a. Ulfaadhaa isinis. Kabajamtoota hordoftoota OBN mariin keenya addaagaa kan har'aa kana fakkaata ture isin mariisisuun isin waliin kan ture aan Abbabaa Siraati qophiileen OBN nafan itti fufuu akka hordoftan isin affeera.